አድራሻን ጨምሮ የአንድን ዜጋ ሁለንተናዊ መረጃ የሚይዝ ሲሆን Yoyyaa maatiiwwan OBN Cyber Media oduuwwan guyyaa har'aatti qindeeffanneesinitti himnaa dursa oduu ijoodhanii galla. Sagantaan dijitaala Itoophiyaa 2023 ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmediin guyyoota lama dura ifoomeera kaayyoon isaa maalii bu'aan fiduu malu hangamii waan jedhu irratti xiinxala qabna. Qaamidhamtummaa mul'ata ganamaaf kaayyoo jireenya irraa nama nanqisu jetti injiinar Mikaa'elaan lammii Jarmanii nama jalqabaa wiilchariin hawaarra qubatte taatee jirti bal'inaan sinitti himna. Umriin tapha kubbaa miilaa itti dhaabame meeqa sinitti fakkaata? Taphataan ganna 60 siiqee kilaba haaraaf mallatteessuun dubbii ijoo ta'ee jira. Kunniin oduuwwan ijoo guyyaa har'aaf qabanneedha. Oduu waliin masaa isheetuti gara bal'ina isaaniitti dabarra. Jaapaan buufata madda annisaa niwukileeraa addunyaa irratti guddaadha jedhame hojii eegalchiisuufi. Jaapaan buufata madda annisaa niwukileeraa addunyaa irratti guddaadha jedhame waggoota 15 booda irra deebiin hojii eegalchiisuufi. Jaapaan bara faranjoota 2011 kirkira lafaa hamaa ishee mudate hordofee giddugaloota gabbisa annisaa niwukileeraa hedduu cufuun ishee ni yaadatama. Boba'aa alaa galchitu hir'isuuf jecha giddugaloota kanneen irra deebiin hojiitti galchuuf hojjechaa jiraachuu ibsiteerti. Hanga ammaattis buufataaleen madda annisaa 14 irra deebiin hojii eegaluutu ibsame. Guyyaa har'aas giddugalli gabbisa annisaa niwukileeraa bulchiinsa Niigataakatti argamu irraa deebiin hojii akka eegalu manni maree bulchiinsaa murtoo dabarsee jira. Buufanni guddaan addunyaa kun ji'a Ammajjii dhufu keessa hojii eegala jedhamee eeggamas. Itoophiyaanis humna annisaa niwukileeraa damee annisaatiif eegaluuf ejensii atoomikii addunyaarraa eeyyama guutuu argattee haal duree xumurachaa jirti. Reuters tu gabaase. Paarkii cabbii kennaa gannaa uumaan chaayinaa badhaase kana quba qabdu laata. Paarkiin cabbii guddaan Harbin Ice Park kan baha chaayinaa bulchiinsa Harbin keessatti argamu ifatti banamee jira. Paarkiin cabbii Harbin paarkiiwwan cabbii addunyaa irratti gurguddoo ta'an keessaa tokko yoo ta'u jalqaba waqtiin gannaa galu hordofuun chaayinaa keessatti ijaarama. Hawwata turizimii bareedaa muddee keessa baname hanga fulbaanatti kan turudha. Paarkichi bara kana kan baname yoo ta'u bal'ina iskeel kiiloomeetira miliyoona 1.2 kan qabu yoo ta'u cabbii kiubii meetira 400 ol fayyadama. Paarkichi masaraawwan cabbii xixiqqoo irraa hojjetame. Akkasumas masaraawwan ibsaa halluu adda addaatiin faayamaniin kan beekamudha. Paarkichi ji'oota qorraa keessatti industirii turizimii chaayinaaf jajjabina guddaa kan ta'u yoo ta'u ji'oota qorraa hamaa keessatti turistoonni miiliyoonaan lakkaa'aman addunyaa mana irraa gara chaayinaatti yaa'anii bakka bareedaa kana daawwachaa jiru. Magaalaan cabbii kun chaayinaa keessatti muuxannoowwan aadaa yeroo qorraa baay'ee jaallataman keessaa tokkodha. Iddoo aartii, ijaarsaa fi ibsaa elektirikii walitti makuun uumamaan bareedan ibsudha. Umriin jiddu galeessaa taphattoonni hedduu tapha kubbaa miilaa ittiin dhaaban waggaa 34 hanga 38 jidduu akka ta'e ragaaleen ni agarsiisu. Umrii 30mootaa kun egaa taphattoonni sababoota miidhaa qaamaa gadi bu'uu ga'umsaa fi kanneen birootiin tapha yoo dhaaban ni mul'ata. Haa ta'uutii taphataan lammii Jaappaan umrii 58 Kazuyoshi Miura kilaba haaraaf mallatteesseera jetti oduun. Bara 1986 taphachuu kan eegale barana waggaa 41ffaasaa tapha dorgommii tokkootii jedheedha. Walumaa galatti kilaboota 17 oliif taphachuun dabarsee tibba kanas Miuraan kilaba isaa haaraaf mallatteesseera jedha Shaggar Sport Areenaan. Sagantaan dijitaala Itoophiyaa 2023 ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmediin guyyoota lama dura ifoomee jira. Kaayyoon isaa maalii bu'aan fiduu malu hangamii kan jedhu irratti Aynaalam Tarrafa waan xiinxalee qaba itti dhiyaadha. አድራሻን ጨምሮ የአንድን ዜጋ ሁለንተናዊ መረጃ የሚይዝ ሲሆን Teknooloojiin dijitaalaa addunyaa irratti warraaqsa fideera. Addunyaas gara mandara tokkotti galchaa jira. Dhiibbaan isaas odeeffannoo wal jijjiiruu hanga bashannanaatti, tajaajiloota si'eessuu hanga daldalaatti, sosochii dhala namaa irratti dhiibbaa jabaa uumaa waan jiru fakkaata. Yaada rimeen dijitaalaayzeeshinii bara 1930moota keessa bifa qabachuu jalqabe. Haa ta'u malee teknooloojiin dijitaala babal'achuu kan jalqabe erga tiraanzistariin bara 1947tti kalaqameeti. Tiraanzistaroonni kunis meeshaalee elektirooniksii xiqqeessuuf kan dandeessisan si'a ta'u kunis kompiitara
dijitaala xixiqqaa fi humna guddaa qabu uumuun akka danda'amu taasiseera. Bara 1950 keessa kompiitaroonni dijitaala jaalatamummaa argachuu jalqaban. Dhaabbileen kan akka IBM fi Apple maashiniiwwan shallaggii walxaxaa sekendii muraasa keessatti raawwachuu danda'an hojjechuu jalqaban. Guddinni kunis mallattoo bara dijitaala dhufuu agarsiise. Kunis hojiilee industirii fi akkaataa jireenya jijjiiruu eegale. Teknooloojiin dijitaala addunyaa jijjiire inni guddaan uumamuu intarneetii waliin wal qabata. Bara 1990 keessa guddinni intarneetii dabaluun ammoo teknooloojii dijitaala gara sadarkaa olaanaatti ceesise. Kunis odeeffannoo wal jijjiiruun addunyaa walitti hidhuu eegale. Baroota sana keessa gosoota miidiyaa bashannanaa dijitaalawaa bifa haaraan dhufuu eegalan. Taphoonni viidiyoo fi tamsaasa viidiyoos dhalatani. Jijjiiramoonni haala kanaan duraa duubaan raawwatan kunneen guddina dijitaala sadarkaa har'aatiin gahaniiru. Har'a teknooloojiin dijitaala dameewwan barnoota, fayyaa, daldalaaf kanneen biroo keessatti murteessoo ta'uu hubatameera. Biyyoonni faayidaan teknooloojii dijitaala dafee isaaniif galees hojiirra oolchuun fayyadamoo ta'aniiru. Biyyoonni akka Estooniyaa, Deenmaark, Neezerlaand, Ameerikaa fi Singaapoor teknooloojii dijitaala hojiirra oolchuun milkaa'an keessaati. Itoophiyaanis faana biyyoota kana dhahuun teknooloojii dijitaala 2020 hojiirra oolchuu eegalte. Keessattuu sosochii daddabarsa maallaqa dijitaalessuu, kenna tajaajila si'eessuuf onlaayinii taasisuu, wiirtuu tajaajila iddoo tokko yookaan masooboo kennuu akkasumas waraqaa eenyummaa dijitaala faayidaa hojiirra oolchuuf babal'isuun bal'inaan hojjetamaa jira. Hojii hojjetameenis hanga ammaatti lammiileen miiliyoona 30 ta'an waraqaa eenyummaa biyyaalessa faayidaa fudhataniiru. Tajaajiloota 900 ta'an wiirtuu tajaajila iddoo tokko masooboo dameelee 22 keessatti kennamaa jiru hojii fakkeenyummaa qabu eeruun ni danda'ama. Gama biraan sosochii koodeersii miiliyoona 5 eegalameenis lammiileen miiliyoona 2.8 leenji'an keessaa lammiileen miiliyoona 1,900 gahoomuun sartifikeetti fudhataniiru. Xiyyeeffannoon hubannoo namtolchee artificial intelligenceef kennameen bu'aaleen damee qonnaa, fayyaa, barnootaaf tajaajila mootummaa fooyyessuu keessatti argamaa jira. Hojii bu'uuraalee misoomaa damee dijitaala guutuuf hojjetamaa jiruun humni annisaa biyyatti meegaawaatti 6,000 gaheera. Hojii eegalame daran cimsuufis sagantaan dijitaala 2030 bakka ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed argamanitti ifatti eegale. Sagantichis dhimmoota 3 irratti xiyyeeffata jedhani ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. ዜጎች እኩል እድል እኩል ሰርቪስ ማግኘት እንዲችሉ lammiileen carraa fi tajaajila walqixaa argachuu akka danda'aniif inni jalqabaa walgahiinsa, inni lammaffaan carraa walqixaa lammiileef uumuu yoo ta'u, inni sadaffaa fi ijoon ammoo amanamummaadha. Kunis dhaabbilee fi lammiilee gidduutti amanamummaa yoo hin uumne daddabarsi maallaqaa baruu fi barsiisuun, waa'een fayyaa daataa kennuu, sodaa malee hojii fi galmaa'uu daataa dhuunfaa ክላውድ irra kaahuun waan yaadamu miti. dhimmoonni kun daamunis jedhani አንደኛ ስራን መፍጠር አለባቸው። ለዜጎች በርከት ያለ የስራ እድል መፍጠር አለባቸው። tokkoffaa hojii uumuu qabu. lammiileef carraa hojii bal'aa uumuu qabu. lammaffaan guddina biyyaa mirkaneessuu qabu. guddachuu qabna. hojii fi guddinni qofaan gahaa miti. birmadummaa kan mirkaneessus ta'uu qaba. Sagantaan dijitaalaa kunis nageenyummaa saayibarii fi xiyyeeffannoo guddaa kan kennu ta'uu himani. Mootummaan waraqaa eenyummaa faayidaa irratti xiyyeeffannoo kennee hojjetaa jira. Keessumaa uummata miiliyoona 130 akka qabnu dubbachuu qofa osoo hin taane tokkoon lammiileen eessa akka jiru, maal akka hojjetu, maaliin akka jiraatu yoo beekuu baanne hojiin daldalli namni barachaa jiruuf hin jirre akkasumas odeeffannoo waa'ee fayyaa jiraachuu ittiin beekuuf nu gargaara jedhani. Faayidaan waraqaa eenyummaa kanaatis jedhani አድራሻን ጨምሮ የአንድን ዜጋ ሁለንተናዊ መረጃ የሚይዝ ሲሆን teessuma dabalatee odeeffannoo lammii tokkoo kan qabaatu yoo ta'u, namni odeeffannoo sana qabu gara kafaltii dijitaalaa varchuwaaliin qaamaan osoo hin argamin liqeeffachuu, maallaqa daddabarsuu, bituu danda'a. yoo maal ta'e yoo beekame nama hin beekamneen sochii maallaqaa kana gaggeessuun hin danda'amu. Warreen waraqaa eenyummaa dijitaala faayidaa baafachuun tajaajila argachaa jirtan hammam dhamaatii keessan isinii salphise yaada keessan nu barreessaa. qaamidhamtummaan mul'ata ganamaaf kaayyoo jireenya irraa nama nanqisuu jetti injiinar Mikaa'elaan. Lammii Jarman nama jalqaba wiilchariin hawaarra qubattee taatee jirti. akka ta'utti qindeeffanneerra itti dhiyaadha. Addunyaa irratti yeroo ammaa qaama miidhamtoonni lakkoofsaan biliyoona 1 fi miliyoona 3 lakkoofsa uummata addunyaa keessaa harka 16 akka ta'an ragaan dhaabbata fayyaa addunyaa ni agarsiisa. Sababootii qaama miidhamummaaf dhala namaa saaxilan gargari kan dhalootaan dhufan, kan dhibeerraa maddu akkasumas kan balaa yookaan mudannoowwan jireenyaa guyyuu keessatti nama mudatan irraa dhufan jiru. Maarree sababoota kanneeniin warreen qaamaan miidhaman kun manatti yoo hafan, warreen qaama miidhamummaa kana madda galii godhachuuf ittiin kadhatanis hedduudha. Gariin immoo bu'aa bahii
akkasuma qaama miidhamummaan nama kaffalchisu darbanii milkaa'inni isaanii namoota biroof fakkeenya ciminaa ta'an qaama miidhamtoota hedduutu jira. Isaan keessaa har'a waa'ee qaama miidhamtuu jalqaba wiilchariin hawaa abuurtee akkasinitti himna. Injiinarri Jarman nama wiilchariin deemu jalqabaa gara hawaa imalte tun Mikaayilaa Beentaahus jedhamti. Waggaa 7 dura balaa biskileetii ishee qaqqabeen spinal cordin ishee miidhamee wiilcharii irratti hafte. Miilli ishee imala dhaabuus hawwii fi mul'anni ishee gaafa ijoollummaa naafachuu dide. Miirri jabaan keessa isheetti deddeebi'ee laboobe. Injiinarri kun hawwiin ishee injiinara qorannoo hawaa ta'uuf yaadaa turte. Akkamiin dhugoomuuf akka danda'u qorataa hawaa soorama bahee tokko gaafachuu eegalte. Injiinarri soorama bahee kun dhaabbanni turizimii hawaa kan qabeenyummaan isaa Jeef Beezoon ta'e imala hawaa daqiiqaa 10 akka mijeessuuf gargaare. Addee Mikaayilaa fi namoonni 5 biroo furguggii gara samii taasisuuf beellama qabatan. Buufata hawaa Ameerikaa Teeksaas irraa sanbata darbe kana gara hawaatti furguggifaman. Sana booda daangaa hawaa bakka Kaarmaallaayeen jedhamu gahuun daawwannaa milkaa'aa taasisuun deebi'aniiru. Injiinar Mikaayilaan yaada kenniteen qaama miidhamummaa wantoota tokko raawwachuu irraa nama dhorkuu kan danda'u ta'us milkaa'ina jireenyaa nama tokkoof garuu murteessaa miti jetteerti. Isinoo qaama miidhamtoota ciccimoo jireenya mo'achuuf tattaafatan kan naannoo keessanitti argamanii fi maaliin akka dinqisiifattan nuuf barreessaa. Maddi BBCdha. Kan daawwachaa turtan oduuwwan OBN Cyber Media irraa simbiraan geenyedha. Kanarraa kan daawwattan kana fakkaata horaa bulaa.